Dura bu'aa faarfattootaatii fi faarfannaa Daawit. Ani Waaqayyotti kooluu galeera. Yoos isin akkamitti lubbuu kootiin akkana jechuu dandeessu? Ati akkuma simbirroo tulluu keetti barrisi. Kunoo namoonni hamoonni iddoo isaanii dabsataniiru. Isaan warra tolootaa ta'anii dukkana keessaa waraanuuf jedhanii xiyya isaanii ribuutti dhaabbataniiru. Yoo hundeewwan diigaman namni qajeelaan maal gochuu danda'a? Waaqayyo mana qulqullummaa isaa qulqulluu sana keessa jira. Teessoon Waaqayyoo samii irra jira. Inni ilmaan namootaa ni ilaala. Ejji isaas namoota ni qora. Waaqayyo qajeeltotaa fi jal'ootaa ni qora. Lubbuun isaa garuu nama goolii jaallatu ni jibbiti. Inni hamoota irratti barbadaa ibiddaatii fi diinii boba'u ni roobsa. Qorni isaaniis bubbee finiinaadha. Waaqayyo waan qajeelaa ta'ee fi murtii qajeelaa jaallata. Toloonnis fuula isaa ni argu. Faarsaa 12. Dura bu'aa faarfattootaatii fi faarfannaa Daawit. Kan akka kee hin jiru. Kan akka sirna shimbutii faarfatamu. Yaa Waaqayyo, namni Waaqa sodaatu hin jiruuti ati na gargaari. Ilmaan namaa keessaas namni amanamu dadhabeeraati. Namni hundinuu ollaa isaatti soba dubbata. Isaan nama sadanii garaa lamaan dubbatu. Waaqayyo afaan namaa saaduu hunda arraba of tuulaa hundas akka kukkutu. Isaanis nu arraba keenyaan ni moonaa, hidhiin keenyas keenyuma eenyutu nurratti gooftummaa qabaa jedhu. Waaqayyo ani sababii hacuucamuu hiyyeeyyiitii fi sababii aduu rakkattootaatiifis amma nan ka'a. Nagaa isaan hawwan keessaas isaan nan jiraachisaa jedha. Dubbiin Waaqayyoo hirrina hin qabu. Innis akka meetii boolla ibiddaa keessatti baqaqfamee yeroo 7 qulqulleeffameeti. Yaa Waaqayyo, ati nu eegda. Dhaloota akkanaa irraas bara baraan nu oolchita. Yeroo waan faayidaa hin qabne ilmaan namaa gidduutti kabajamutti hamoonni of dhiibuudhaan kallattii hundaan asii fi achi naanna'u. Faarsaa 13. Dura bu'aa faarfattootaatii fi faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, hamma yoomitti ati hamaa bara baraatti na irraanfattaa? Hamma yoomittis fuula kee na irraa deebistaa? Ani hamma yoomittanii rakkina obsee guyyaa guutuu garaa koo keessatti gaddaa? Hamma yoomitti diinni koo narra aanaa? Yaa Waaqayyo Waaqa ko, na ilaali. Deebii illee naa kenni. Akka ani hirriba du'aa hin rabnee fi ija kootiif ifa kenni. Diinni koo ani isa mo'adheera jedha. Amajaajiiwwan koos kufaatii kootti gammadu. Ani garuu araara kee nan amanadha. Garaan koos fayyisuu keetti ni gammada. Ani Waaqayyoo fi nan faarfadha. Arjummaan isaa na baay'ateeraati. Faarsaa 14. Dura bu'aa faarfattootaatii fi faarfannaa Daawit. Gowwaan garaa isaatti Waaqni hin jiru jedha. Isaan xuraa'aniiru. Hojiin isaaniis jibbisiisaadha. Namni waan gaarii hojjetu tokko iyyuu hin jiru. Waaqayyo yoo namni waa hubatu kan Waaqaas barbaadu tokko iyyuu jiraate arguuf jedhee samii irraa ilmaan namootaa gadi ilaala. Hundinuu dogongoraniiru. Hundi isaanis xuraa'aniiru. Namni waan gaarii hojjetu tokko hin jiru. Tokkumtiyyuu hin jiru. Warri hammina hojjetanii kanneen akkuma waan buddeena nyaatanitti saba koo nyaatanii. Warri Waaqayyoon hin waamne hundinuu homaa hin beekani. Isaan sodaadhaan liqimfamaniiru. Waaqni dhaloota qajeeltotaa wajjin jiraata.
Eessani jal'oonni karoora hiyyeeyyii jalaa fashaleessaniitu. Waaqayyo garuu da'oo isaaniiti. Maaloo otoo xiyyoon keessa fayyinni Israa'eliitiif dhufe. Yommuu Waaqayyo saba isaa warra booji'aman deebisutti Yaaqoobii haa ililchu. Israa'elis haa gammadu. Faarsaa 15 Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, eenyutu dunkaana kee keessa jiraata? Eenyutu tulluu kee qulqulluu sana irra jiraachuu danda'a? Nama adeemsi isaa mudaa hin qabnee fi nama waan qajeelaa hojjetu, nama gaaraa isaatti dhugaa dubbatuu fi kan arraba isaatiin nama hin hamanne, nama ollaa isaatti waan hamaa hin hojjennee fi nama ollaa isaa maqaa hin balleessine, kan nama hamaa tuffatee warra Waaqayyoon sodaatan garuu kabaju. Yoo waan isaa miidhu ta'e illee nama kakuu isaa eegu. Nama maallaqa isaa fi hiqiidhaan hin liqeessine fi kan nama yakka hin qabne miidhuuf jedhee mataa hin fudhannedha. Namni wantoota kanneen hojjetu gonkumaa hin raafamu. Faarsaa 16 Miktaamii Daawit. Yaa Waaqa, ani kooluu sitti galeera. Ati na eegi. Anis Waaqayyoon, ati gooftaa kooti. Ani si malee gaarummaa hin qabu naan jedha. Qulqulloonni lafa irraa garuu ulfina qabeeyyiidha. Ani isaanitti baay'ee nan gammada. Warra waaqota tolfamoo duukaa bu'anii gaddi isaanii ni guddata. Dhibaayyuu dhiigaa ani isaaniif hin dhibaafadhu yookaan afaan kootiin maqaa isaanii hin dha'u. Waaqayyo qooda dhaala kootii fi qooda xoofoo kootiiti. Ixaa koos situu na jiraachisa. Funyoon daangaa iddoo gaarii naa bu'eera. Dhugumaan ani dhala namaa gammachiisuun qaba. Waaqayyo isa na gorsu sana ani nan jajadha. Halkanis yaadni koo naa qajeelcha. Ani yeroo hunda fuula koo duraa Waaqayyoon qaba. Waan inni mirga koo jiruufis ani hin raafamu. Kanaaf garaan koo ni gammada. Arrabni koos ni ililcha. Foon koos nagaadhaan ni jiraata. Ati Si'ool keessatti na hin tuffatin yookaan namummaan kee akka tortoruu hin gootu. Ati karaa jireenyaa na barsiifta. Fuula kee durattis gammachuudhaan naa guutta. Garaa mirga keetitti gammachuu bara baraatti ni jira. Faarsaa 17 Kadhannaa Daawit. Yaa Waaqayyo, iyyata ani murtee qajeelaa fi iyyadhu dhaga'i. Boo'icha koos dhaggeeffadhu. Kadhannaa koo kan afaan namaa hin gowwoomsine keessaa ba'uufis gurra kenni. Murtii koo si biraa haa dhufu. Ejji keessi waan qajeelaa haa argu. Ati yoo garaa koo qoratte, halkaniinis yoo na ilaalte, yoo na sakattaates homaa narratti hin argitu. Ani akka afaan koo cubbuu hin hojjennee fi kutadheeraati. Waa'ee hojii namootaa immoo ani dubbii afaan keetiitiin garaa galtoota irraa of eeggadheera. Tarkaanfiin koo karaa kee irratti cimeera. Miilli koos hin mucucaanne. Yaa Waaqa, waan ati deebii naa kennituuf ani sin waammadha. Gurra kee gara kootti qabiitii kadhannaa koo dhaga'i. Yaa isa warra diinota isaanii jalaa sitti baqatanii harka kee mirgaatiin oolchitu. Ati jaalala kee isa hin geddaramne sana haala dinqisiisaadhaan argisiisi. Akka agartuu ija keetiittis na eegi. Gaaddidduu kochoo keetiinis na dhoksi. Hamoota na dhiphisan jalaati, diinota na ajjeesuuf na marsan jalaa na baasi. Isaanii garaa isaaniin kan nama hin naane sana ni guduunfu. Afaan isaaniis ofii tuulummaadhaan dubbata. Isaan faana
naa dhaga'u faanasi na dha'u amma na marsaniiru lafa na dha'uudhaafis ija babaasu isaan akka leencaa waan kukutachuu kajeeluuti akka leencaa guddaa ribee waan gadduuti yaa Waaqayyo ka'i itti bayitii isaan kuffisi goraadee keetiinis hamoota jalaa na baasi yaa Waaqayyo namoota akkanaa jalaati namoota addunyaa kanaa warra qoodan isaanii jireenyummaa namaa ta'e jalaati harka keetiin na baraari garaan isaanii waan ati isaan kuffiste haa ta'u haa quufu ijoolleen isaanis akka malee haa quufani isaanis waan isaan irraa hafe daa'imman isaaniitiif haa kaani ani garuu qajeelummaadhaan fuula kee nan arga yommuun dammaquttis ani ulfina kee arguudhaan nan quufa. Faarsaa 18 dura bu'aa faarfattootaa faarfannaa Daawit garbicha Waaqayyoo. Innis yommuu Waaqayyoo harka diinota isaa hundaa fi harka Saa'ol jalaa isa baasetti dubbii faarfannaa kana Waaqayyoof faarfate. Innis akkana jedhe yaa Waaqayyo jabina koo ani sin jaalladha. Waaqayyo kattaa koo da'oo kootii fi oolchaa kooti. Waaqni koo kattaa koo kan ani kooluu itti galudha. Inni gaachana kootii fi gaanfa fayyinaa kootiiti. Da'annoo koo cinadha. Ani Waaqayyo galanni isaaf malu sana nan waammadha. Diinota koo jalaas nan baraarama. Funyoon du'aa na xaxe. Lolaan badiinsaas na liqimseera. Funyoon Si'ool natti marame. Kiyyoon du'aas natti dhufe. Ani dhiphina koo keessatti Waaqayyoon nan waammadha. Gargaarsa isaa fi Waaqa kootti nan iyyadha. Innis mana qulqullummaa isaatti sagalee koo dhaga'a. Iyyi koos gurra isaa seene. Lafti ni hollatte ni sochootes. Hundeewwan tulluuwwanis ni raafamani. Sababii inni dheekkamsaa fi isaan hollatani. Aarii funyaan isaanii ol ba'e. Ibiddi waa barbadeessu afaan isaaniitii ba'e. Ceeleen boba'uus afaan isaaniitii ba'e. Inni samiiwwan tarsaase gad bu'e. Duumessoonni gurraachanis miilla isaa jalaa turan. Inni kirubeelin yaabbate. Barreesse qoochoo qajeela isaatiinis ol ba'e. Inni dunkaana haguuggii isaa duumessa samii kan bokkaadhaan dukkanaa'e immoo godoo isaa godhate. Ifa fuula isaa keessaa duumessi dhagaa cabbiitii fi bakakkaadhaan tarsaase ba'e. Waaqayyo samiidhaan ni qaqawweesse. Sagalee Waaqaa waan hunda olii ni dhaga'ame. Inni xiyya isaa darbate diinota bittinneesses bakakkaa gadi dhiisee isaan fixe. Yaa Waaqayyo dheekkamsa keetiin humna hafuuraa funyaan keetii ba'uuttis sululawwan galaanaa ifatti baafamani. Hundeewwan lafaas qullaafani. Inni ol gubbaadhaa gadi hiixatee na qabe. Bishaanota gad fagoo keessaas na baase. Inni diina koo isa jabaa jalaati. Amajaajota koo warra akka malee natti ciman jalaas na baase. Isaan guyyaa rakkinaa kootii natti dhufani. Waaqayyo garuu gargaarsa koo ture. Inni iddoo bal'ataa na baase. Waan natti gammadeefis na oolche. Waaqayyo akkuma qajeelummaa kootiitti naa kenneera. Akkuma qulqullinaa harka koottis na badhaase. Ani karaa Waaqayyoo eegeeraati. Waaqa koo irraa garagalee hamminaa hin hojjenne. Seerri isaa hundinuu fuula koo duraa jira. Anis labsii isaa irraa hin gorre. Ani fuula isaa duratti mudaa hin qabu ture. Cubbuu irraas of eeggadheera. Waaqayyo akkuma qajeelummaa kootiitti akkuma harki koo fuula isaa duratti qulqulluu ta'etti
naa baaseera. Ati nama amanamaatti amanamummaa kee agarsiifta. Nama mudaa hin qabnettis kan mudaa hin qabne taata. Nama qajeelutti qulqulluu taate, nama jal'aatti immoo jal'aa taata. Ati warra gadoof qabani ni oolchita. Ija of tuultotaa garuu gadi deebifta. Yaa Waaqayyo, ati ibsaa koo jabeessiteetta. Ni ibsita. Waaqni koo ni geeddara. Ani gargaarsa keetiin loltoota dhiibbadhee nan deema. Waaqa kootiifis dallaa utaaluun nan danda'a. Waaqa kana karaan isaa mudaa hin qabu. Dubbiin Waaqayyoo hirrina hin qabu. Warra isatti kooluu galanii hundumaaf Waaqayyoo gaachanaa ta'a. Waaqayyo malee Waaqni eenyu? Waaqa keenya malees kattaan eenyu? Kan humna na hidhachiisus, kan akka karaan koos nagaa ta'u godhu Waaqadha. Inni miilla koo akka miilla borofaa godha. Iddoo ol dheeraa irraas na dhaabbachiisa. Inni harka koo waraanaa fi leenjisa. Irreen koos idda naasii dabsuu ni danda'a. Ati gargaarsa kee kan nama fayyisu gaachana naaf kootta. Harki kee mirgaa ol naa qabeera. Gargaarsi keessi nama guddaa na godhe. Akka koomeen koo hin mucucaanneefis miilla kootii fi daandii baafteetta. Ani diinota koo ari'ee nan qaqqabadhe. Hamma isaan barbadaanittis ani duubatti hin deebine. Ani akka isaan deebi'anii kakuu hin dandeenyee fi isaan nan barbadeesse. Isaan miilla koo jalatti ni kufani. Ati lolaa fi humna na hidhachiifte. Amajaajoonni koos fuula koo duratti gad deebifta. Akka diinonni koo dugda duubatti deebi'anii baqatan gooteetta. Ani amajaajota koo barbadeesseera. Isaan gargaarsaaf iyyani. Garuu kan isaan oolchuu tokko iyyuu hin turre. Gara Waaqayyoottis ni iyyatani. Inni garuu deebii hin kennineefi. Anis akkuma awwaara bubbeen fudhatutti isaan nan daake. Akkuma dhoqqee daandii irratti isaan nan dhidhiite. Ati lola amantootaa jalaatii yookaan lola namootaa jalaatii na baafteetta. Mataa sabootaa na gooteetta. Sabni ani hin beekne na tajaajila. Namni ormaa na sossobatan. Isaan akkuma waa'ee koo dhaga'anii naaf ajajamani. Isaan hundi abdii kutatani. Hollachaas da'annoo isaanii jabaa keessaa baane. Waaqayyoon jiraataadha. Kattaa koo haa eebbifamu. Waaqni fayyisaa koo ol haa jedhu. Inni Waaqa haaloo naa baasu itti bulchuudha. Diinota koo jalaas na baasa. Ati amajaajota koo ol naa goota. Galtoota jalaas na baafta. Kanaafuu yaa Waaqayyo, ani saboota gidduutti sin leellisa. Faarfannaa galataa illee maqaa keetiif nan faarfadha. Innoo mo'annaawwan gurguddoo mootii isaatiif ni kenna. Dibannaas isaa Daawit sanyii isaatiif jala bara baraatiin ni argisiisa. Amiin. Faarsaa 19 dura bu'aa faarfattootaaf na Daawit. Daawit samiiwwan ulfinaa Waaqaa odeessu. Bantiin samii hojii harka isaa labsa. Guyyaan tokko guyyaa kanatti odeessa. Halkan tokkos halkan kaanitti beekumsa mul'isa. Haasaa yookaan dubbiin hin jiru. Sagaleen isaanis hin dhaga'amu. Ta'us sagaleen isaanii lafa hundumaa, dubbiin isaanis handaara addunyaa ga'e. Inni samiiwwan keessatti biiftuudhaan dukkana dhaabe. Biiftuunis akkuma misirichaa dinqii isaatti ba'utti fi akkuma mo'ataa fiigichaa dorgomutti gammadu.
tokkoti. Isheenis handaara samiiwwaniin tokko baattee gara handaara kaanitti naannofti. Waan ho'aa ishee jalaatii dhokatu tokko iyyuu hin jiru. Seerri Waaqayyoo mudaa hin qabu. Lubbuu namaatti deebisi. Ajajni Waaqayyoo amanamaadha. Nama wallaalaa beekaa godha. Seerri Waaqayyoo qajeelaadha. Garaadhaaf gammachuu kenna. Ajajni Waaqayyoo qulqulluudha. Ijaafis ifa kenna. Waaqayyoon sodaachuun qulqulluudha. Bara baraan jiraata. Murtii Waaqayyoo dhugaadha. Walumaa galatti qajeelaadha. Inni warqee caalaa warqee akka malee qulqulleeffame. Caala iyyuu gati qabeessa. Inni damma caalaa nadhii damma caalaa mi'aawaadha. Murtii kanaanis tajaajilaa kee ni gorfama. Isa eeguunis gatii guddaa qaba. Eenyutu dogongoraa isaa hubachuu danda'a? Yakka koo isa dhokfamaa irraa na qulqulleessi. Tajaajilaa kee cubbuu ija jabinaa hojjetamu irraa eegi. Cubbuun kunis na hin mo'atin. Yoos ani hir'ina malee nan jiraadha. Dogongora guddaa irraas qulqulluu nan ta'a. Yaa Waaqayyo, kattaa koo fi furii koo. Dubbiin afaan kootii fi yaadni garaa koo fuula kee duratti fudhatamaa haa ta'u. Faarsaa 20. Dorobaa faarfattootaaf faarfannaa Daawit. Guyyaa rakkinaatti Waaqayyo deebii siif haa kennu. Maqaan Waaqa Yaaqoob si haa eegu. Inni iddoo qulqulluudhaa gargaarsa siif haa ergu. Xiyyoo irraas jabina siif haa kennu. Aarsaa kee hundaa siif haa yaadatu. Qalma kee kan gubatu siif haa fudhatu. Hawwii garaa keetii siif haa kennu. Karoora kee hunda fiixaan siif haa baasu. Yommuu ati mo'attutti ililchinee maqaa Waaqa keenyaatiin faajii keenya ol fudhanna. Waaqayyo waan ati kadhattu hunda siif haa kennu. Ani akka Waaqayyo dhibamaa isaa fayyisu amma beeka. Waaqayyo humna nama fayyisu kan harka isaa mirgaa keessa jiru sanaani samii isaa qulqulluu keessaa deebii ni kenna. Namoonni tokko tokko gaariiwwan amanatu. Kaan immoo fardeen amanatu. Nu garuu maqaa Waaqayyo Waaqa keenyaa amananna. Isaan gufatanii kufu. Nu garuu ol kaana. Jabaannees ni dhaabbanna. Yaa Waaqayyo, ati mootiidhaaf mo'annaa kenni. Yommuu nu si waamannuttis deebii nuu kenni. Hanga bara baraatti. Ameen.